Biiftuu sunnaa ibsituu dukkanaa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أكرم المخلوقين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المستمعين، جعلكم الله مباركين أينما كنتم. موضوعي في هذه المحاضرة بإذن الله جل وعلا المسالك المستجادة في الكلام في المحاضرات وإلقاء الكلمات أو المحاورات. Wanti karaan ittiin da'awaa godhanu, haalli ittiin muhaadaraa godhanu, karaa filatamaa culamaa'onni sunnaadha kallattii kanaan da'awaan nama bira gahuu qabdii jechuudhaan mustanbixiina dhalika min kitaabi illaahi jalla wa'ala wa sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasallam wa طريقة الأولين, karaa warri salaftootaatii fi culamaa'onni sunnaa irra turan irraa fudhatuudhaan, sanarraa waraabbatuudhaan, karaa ittiin da'waan muhaadaraan ummata bira gahuudhaaf akkanatti woo ta'e gaariidha jechuu filatamaa ta'ee beekamaatu jira. ومن بين هذه المسالك المستجادة, kallattii ittiin ummata bira gahuu qaba jedhamee filatamaa ta'ee culamaa'ota biratti beekamaa ta'e keessaa maslakaa afraffaadhaaf ka biroo gizee biraallee waan itti deebinuuf, insha Allahu ta'ala, maslaka arfaffaa irratti ilaalamu alwacdiyya, wacdii karaa godhamuun ergaa jiru, gorsa barbaachisaa ta'e, hubachiisaa barbaachisaa ta'e karaa wacdii jedhamuuni nama biraan gahuu isa jedhamutu maslaka filatamaa beekamaa adillaa kitaaba Rabbiitii fi hadiisa rasuula Rabbiitii fi karaa salaftoonni kan keenyaaf culamaa'onni وأئمتنا, أعني أئمة أهل السنة والجماعة, karaa jarri irra deeman keessaa inni tokko kan Qur'aaninii fi hadiisninii fi deemsi culamaa'ota sunnaadhaa irratti dallale karaa wacdii jedhamu. Wacdii jechuun immoo يشمل الترغيب والتأليف والترغيب والترهيب والتخويف. Akka kanatti kan ulamaa'onni sunnaa, du'aatonni والمصلحون kan jarritti beekamu, مستنبطين ذلك من كتاب الله جل وعلا والنصوص الكثيرة المتكاثرة في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسير الدعاة والمصلحين, deemsa isaaniitii fi akka isaan da'waa itti godhaa dhufan irraa kana kan beekamu wa'dii godhama yeroo jedhamu. Wa'diin kuni على نوعين, الذي هو الترغيب والتأليف, كما هو فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. مع بعض من يليق به ذلك، فلكل من الترغيب والتأليف أو الترهيب والتخويف مكان يليق به وحال يصلح به. هندمتو بكا قبا، حال اتتلو قبا، أبا حق أسقط قبا، هندم يو قرآن ربي كيستس، حديث رسول ربي كيستس صلى الله عليه وسلم، سيارة مصلح توتا كيستي، دعاء توتا كيستي، وانت تكون إفا تأيلا فتاجر. كون كانت تكون بإذنه تعالى رجالو سيتي وليني سندر غرو قبتي سدن tokko kanin ummata kan keenya akka inni hubatu akka hubatamuu qabu kanin akka hubatamuu fi kan itti akeekuu barbaadutu jira. Sunusi أعزائي المستمعين dura dursee kanin hubatamuu isaa barbaadu ummanni warra sunnaa dura dhaabatu keessatti da'waa afaan Oromootiin ummata kan keenya karaa sunnaarraa fageeffamaa jiru dhamaafamaa jiru kana karaa sunnaatti deebisuudhaaf taasifamu kana xalaanni hedduu warra xizbiyyoota ikhwaana warra jedhaman suruuriyyaa warra jedhamu warri kun wal ta'uudhaan akka jabaa fuulduree dhaabachuutti jiran sagalee tokkoon humna tokkoon kun maaliif ta'uu danda'ee jedhee uummanni kan keenya gaafii kan dhiheessus jiraachuu qabaa dhihaatuu qabas gaafiin kun. Kun immoo deebiinsaa akkuma guyyaa gaafa rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam Madiinaan dhufan sani warri dhukkubni qalbii isaanii keessatti jabaatee hanga dhumaatti nabiyyi rabbi fuulduree dhaabate da'waa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warri fuulduree dhaabate eenyu jennee siiraa gaafa sitti achi deebinee qorannu warra silaa haala mijeeffanneerra Madiinaan qabanneerra bulchiinsi waan Madiina jedhamu kana kara keenya deebi'aa jira. Lafti kun meedaan Madiinaa kuni bakka nuti itti taphannu kana booda jedhamee warra silxaanitti kennamuudhaaf haala mijeeffataarutu da'waan nabi Muhammad dhufuudhaani inni jarri sila muudamuu ka'aa jiran muuddaan sun jalaa hafe. Warri muuddaan sun jalaa hafe achumaan hudhamane akkasitti nabiyyi rabbiitti himee Sa'adiin radiyallahu anhu yaa nabiyyi rabbii namni amma si dura dhaabataa jiru kuni warra muudamuutti dhihaatee ka'ee ati dhufuu keetiin muudaminni jalaa hafeedha. ولهذا شرقة kanaaf jecha hudhamee wanti xiraan akkanaa kun irraa baha haasaan fokkataan kun kanaaf irraa baha kanaaf xalaata si godhate mootummaa sila argatuu deemaa jiru dhabe dhiisiif yaa rasuula rabbii jedha sallallahu alaihi wasallam. Kanarraa kan nuti hubannu hubachuus qabnu ummanni amma ikhwaana jedhamu kun akkuma gizee hedduu irraa dhagaa ture namni kan keenya Oromiyaa kana keessatti akkuma warra xalaata da'waa islaamaa warra islaminaadhaaf xalaata akkuma hedduu kana faarraa dhagaa jirtan islaminaan amantaa Oromootii miti akkuma jedhamaa jirutti ikhwaanni wanti jarri deddeebisaa turan sammuu hordoftoota ofii keessa kan jarri kaa'aa turan yeroodhuma dhihoo kana jechuudha etuu da'waan bifa amma nama gammachiisu kanaan qalbii namaatti das jedhu kanaan etuu siin lixaaf baha Oromiyaa etuun gahin duratti da'waan kun da'waa Oromootii miti. Oromoo keessa ummata Oromiyaa kana keessa hin jirtu da'waan kuni jechuudhaanii warra yaada kana tamsaasaa kanaan akkuma warri xalaanni kaan bifa kanaan isliminnaa haarabaa jiranutti sunnaan kun salafiyyummaan da'waan haqaa qulqulluun islaamummaa dhugaa kuni Oromiyaa keessa hin jirtu jechuudhaan haala mijeeffatanii bifa kanaan abjuu kanaan guutuu Oromiyaa kana akkuma jiruun Of jala hiriirsinee hunduma muriidee keenya taasifnee waan nuti jenne bichaan fudhatamee Oromiyaa kana keessatti waan barbaanne aqiidaa hizbii hizbiyyummaadhaan guutamte kana Oromiyaa keessa tamsaafna yaada jedhanii ol ka'aneetu jarri jiranuu Rabbiin kana isaaniif mijeessuu dhabuun da'waan sunnaa Oromiyaa keessatti bihamdillaahi jalla wa'ala wa maxdi fadlihi ثم بجهود بعض إخواننا ومشايخنا وشباب السنة ربي إسا كان سانجلا فشليسي دعوان أورميا كيستي فجعون كن بريك سانو إيرا كنافو كجبا هد فتني كرمتين مقا سنة بلي سودان مقا شيخ ولي سنة بلي سودان wantan goon hin qabanu bakkan seennan qabanu inni kun akka kanatti hubatamuu qaba. Wanti jarri hadheeffatanii akkasitti wama hundarra wanti kun itti ulfaatuu fi isa kana jaraa muudamuudha waa hunda fixatuudha ka'eeyyi da'waan kun bal'attee argamte sunnaa ummanni hubate silaayyuu ummanni kan keenya ummata sunnaa jaallatu yeroo immoo jarri kun yaada ofii alarraa naqalan kana ikhwaana Gibxii irraa naqalanee biyya kan keenyatti aalama biraarraa naqalanee biyya keenyatti dhukkuba kana yeroo jarri facaasuudhaaf ka'anutti du'aatonni sunnaa ijatti banatee nuti waggaa 10 durayyuu tawhiidatti waamaa turre lakkii harrammoonni dheengaddaa dogongora jennee lafaa da'awaa biraa sobaa kijibaa maqaa tokkummaatiin maqaa maaliitiin deemsifamu hin ta'u jechuu dura dhaabachuudhaan itti dammaquudhaan Rabbiin isa kana isaan jalaa fashaleessuuni hedduu isaanitti ulfaateera. Kanaaf hundi hinqinaa jechuu barbaadeetan ofirraa laaffisaa inni jarri akkas xalaatummaadhaan sunnaa dura dhaabatan kun kijibniniif hololli jaraa kun kan dhaabatus miti waan ka'eef qaba muudama silaa deemaaranuu fi dhuunfannaa biyyattii amantaan kun amantaa keenyaa miti jedhamee uummata kan keenya dhamaasanii sunnaa kan akka waan uummata kan keenyaa malee akkuma warri kaan isliminnaan amantaa Oromootii miti jedhamaarutti bifa kanaan uummata dhamaasanii yeroo jarri ka'anetti inni kun uummanni itti beekee jalaa fashalsiisuudhaanii inni kun isaan hudhee jira waan ta'e jennaan inni kun akka kanatti beekamuu qaba. Qabxiin lammaffaan hubatamuu isaa barbaadu warri kun warri amma yaada kanaan deemu kun nafasni isaanii nafasa khawaarijaa akka ta'e gizee hedduu kaafnees irraa haasofnee irraa muhaadaraa adda addaa keessatti ikhwaanul muslimiin immoo akkasuma khawaarija ta'uu isaanii culamaa'onni sunnaa yeroo ammaa jiran kun irratti wal ta'aadha khawaarija ta'uu isaanii irratti. Haala khawaarijaa keessaa inni tokko ni beekamaan immoo ja'alu maa laysa bimacsiyatin macsiyatan ثم التأثيم بها والتكفير وان معصيان تاني تكو لفما أول كانيتو كن معصيان أجلني كاني إسا معصيان أجلن سنة رتمو حكمي برا رتجارني وهم أولا فكافة وان تكون معصيان أجلتو إسا مو معصيان أجلتو كيسا وفيتي فولاني معصيان تاسيسا كنمو بديرة تاسيسا يرتبون عليه إثما معصيان وان تكون جتو itti laxxafanii eega macsiyaadha jedhan immoo deemanii wanti kun isliminnarraayyuu sunnaarraayyuu nama baasa jechuutti dhufanii natiijaan deeme kana ta'a jechuudha. Natiijaan waan jarri lafaa kiisa ofiitii fuudhanee macsiyaa taasisanii kuni waan silaa halaala ta'e jiru tokko yookaan waan eeyyamamaa tokko fuudhanee shari'aa rabbii khaalafuu taasisanii macsiyaa taasisanii waan silaa macsiyaadhaan jedhamne tokko achi kaanee sanarratti immoo tabba jaaru. Tabba jaaruun isaanii maaliin nama kafarsiisuudhaan. Inni kun haala khawaarijni durirraa haga yoowwanaa beekamaa ta'ee irratti uummanni sunnaa isaanii irratti beekee jiru alaamaa isaanii simaata isaanii milikkita isaanii keessaa abraziin tokko inni beekamaan isa kana. جعل ما ليس بمعصية معصية ثم التأثيم عليها ثم التكفير. وأما عصيان تاني معصية تاسسنة سنبودا Badii irra kaa'uu waan sanaaf badii kanaa qaba jedhanii. Achiin itti aanee maaltu dhufa? Kufriitu dhufa. Kaafira jechuun jechuudha. Qabxii kanatti akeekuu wanti hin barbaadee fi waan mawduu'a kan keenya har'a haasofnuutiin waan walitti hidhata qabutu waan jiruufin qabxii kana hubachuu kan keessan barbaada bareeche. Itti aansee warri qabxiin biraa hubachuun isaa barbaachisaa. Warri bid'aadhaa yeroo ammaa kana bid'aa ikhwaanaatiin tuqamanii bid'aa ikhwaanaa naannissaaranu biyyattii keessatti guddaan waan isaan ittiin da'awaa sunnaa ittiin ayyabanu ittiin maqaasii xureessanu sheekolee keenya tun jalaa arrafamee hin arrafamne hin tuqamne karaamaa kan keenya nu eegamuu dhabee waan jedhutu gizee hedduu deddeebi'a. Inni kun yaada taqdiisaa mashaayikaa jedhamee warra bid'aa biratti ture san kan durii dhaala isa yeroo sana dhaalame akkuma sana namni kan keenya isaan jala kufee woojarri bowwaadhaan namaan goranis bowwaa namni duuka goree taa'i jennaan taa'e ka'e jennaan ka'ee akka jaamaa harkifamuutti uummanni kan keenya olii gadii oofamee isaan jala deemudha kan jedhu barbaadaman qaddasamanii barane dur. Bid'aan dur nama barte immoo akka xabitti nama hin gadhiiftu. Bid'aan dur nama barte akkuma Ayyuba Saktiyaanii rahimahullahu ta'ala سيد التابعين والفقهاء نم tokko bid'aa wahii etuun oofuun isa beeka jedhe. ثم سمعت أنه تراجع عن رأيه yaada dur oofu sanarraa deebi'e jechuu dhagaheen. فأتيت محمدا فرحا gammachuu Muhammaditti muudhaa jedheetan Muhammad ibn Siiriin يعني به محمد بن سيرين رحمة الله عليه تابعي الجليل itti muu dhufee jennaan jedha. فقال اعلم أن آخر الحديث أشد عليهم انظر إلى ما يتحولون إلى ما يتحول أما مو كمت ججيرة لا تجتشو لالي آخر حديثا وان جبا jedhe. Warra eegasii takfiira irra turan yeroo ammaa muwadha ikhwaana oofaa jiran hedduun isaanii burqaan warra takfiiraa kan yeroo duraa biyyattii hunda keessatti racca'aa ture hin beektan eessa akka ture. Har'a immoo warri manhaja ikhwaanaa kana tamsaasuudhaaf da'awaa sunnaa dura dhaabatuudhaaf warri awwaara kaasu warri gubaaraa olii gadii oofu warruma kaleessa takfiira turan. Takfiirummaa irraa deebi'uu isaanii sana lakkii ittiin amananiitii maalitti jijjiiramanii? Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam aakhira hadiisaa keessatti waan jabaa jedhee jira. Lakkii irraan fuudhinii ittiin gammadinii kanatti wama biraa waa itti jijjiirratanii jedhu kun amantaa jijjiirrataa taa'u akka uffataatti akkuma namni caamaa jijjiirrataa taa'utti amantaa jijjiirratu jedhu. Uummanni uummata akkasiiti. Bid'aarraa waa bahee jedhe namni akka laafaatti nicmaa Rabbii معنى ذلك أنهم لا يوفقون. Rabbi akkuma laafaatti waffaqame namni bid'aarraa qulqullaa'ee karaa sunnaa deebi'uun dubbii laafaa miti waan ta'e jennaan lakkii itti ilaalii dhugaatti deebi'uu isaanii kana lakkii itti ilaaluu barbaachisan. بل انظر إلى ما يتحول كان كمت ججيرة لالي فإن آخر الحديث أشد عليهم. warri har'a da'awaa sunnaa dura dhaabataa jiru warri ummanni akka inni gurra qabatuuf maqaa warra sunnaa xureessaa jiru irratti sobaa jiru irratti kiyyibaa jiru hin arrafamneedhaan ummata gurra duuchaa jiran warra kam warra eegasii taqdiisa baran ofii isaaniitii muriidee warra turan hadhawuu addeebi'an isa kaleessa barataneen nutti as bahuu barbaadanii jennaan harkatti didameennaan Isatti qabattee dhufte sirratti barreerraa fudhuu galii gabaa kana namni si waliin dhaabatu hin jiru jedhamee kun irratti baramennaan kun arraba ta'eeti. Arrabni nama jararraa haasoftu kun yookaan immoo sheekota shee abalu doktora doktoraa olii ija keen ija teen jechuuni dhabuutu arraba ta'eeti. Maqaa isaanii ol kaasanii guddisanii isaan kaasuu dhabuutu bakki guddaan jarri ofii kennanii jiranu sadarkaa aslaafaa waan hin taane jennaan isa dur baratane dur baratanii dhufane waan ta'ennaan. Isa dur baratan hadha nurratti xabbaquudhaaf woo jarri jedhan rijaalu sunna wa xurraasu sharii'a wa junuuduhaa shabaabni sunnaatiif rijaalli sunnaa dura dhaabannaan inni kun isaan xinneeffatuu fi arraba taasisanii ummata kan keenya sunnaa jaallatu ilmii jaallatu kanaan gowwoomsuudhaa fi yaalii taasifamedha. Inni kun akka kanatti bareechee hubatamuu qaba. Kana biratti immoo qabxiin an isinii kaasee isin hubachiisuu barbaadu warri kun kar tokkoon maqaa keenya nu bade hin tuqamne woo jedhanu kara kaaniin immoo warra yeroo nabiyyi rabbiitu arrabfamu lakkii dhiifama goonaa. Yaada kan keenya siyaasaatu nu jalaa diigama. Taabii siyaasaa umrii keenyatti finne nu jalaa diigama. Lakkii Nabi Muhammad woo arrabfame illee dhiifamumaa fi obsumaa fi uuma kana fakkaatu jedhanii uummata nama laaffisitu. Kar tokkoon immoo irdii koon na bade sheekanaan jedhamuu didee caalimanaan jedhamuu didee maqaa kan koo mujarradatu na ka'e dhumatu balaa ta'a. Ikhwaana jedhanii isaan haasa'u. Lakkii ilmii aqiidaan qabdan jechuun isa kanatu balaa guddaa ta'e kaafame haasa'an. Gara kaaniin nabiyyi rabbi yeroo arrafamu laafaa ta'e ilaalama maaliif buutee siyaasaatii jennaan. Kara kaaniin saabbu sahaaba Sayyid Qutb namni jedhamu sheeyni isaanii ka jarri kitaaba isaanii walii dhaamanee zamana ammaa kana keessa kan dubartiin dahuu dadhabde eenyu woo jedhame Sayyid Qutbiidha jedhanee walii kan jarri walii dhaaman Sayyid Qutbiin sabbaab sahaaba nama sahaabaa rasuula rabbii arrabse nama nabiyyoota rabbii arrabse aadamii eegalee aadam zamana waan inni jedhe deebisee haasa'uun waan dhowwamaa ta'e jennaan irraa kaasee haasa'uu baadhullee akkuma kanaan itti akeekeetuma ishaaraatti godhe bira dabarfadha. Sahaabaa rasuula rabbii Usmaanii eegalee jarri kun hattoota kijibdoota nifaaqa qaban jechuudhaan sahaabaa rasuula rabbii Mucaawiyaa Abu Sufiyaan kana bira darbee Usmaaniin nama arrabse isaaf hizbii ta'anii shahiidu islaam jedhanii jala kaataatiyyi sahaabaa rasuula rabbii darasaa nabiyyichaa sallallahu alaihi wasallam warra rabbiin qulqulleesse san bifa kanaan akkasitti nama arrabsu sheeka taasisanii etuu waliin deemanu garee isaa ta'anii etuusa jala kaatanu afwan haalli kun etuu isaan irratti beekamee jiru etuu kana godhanu gaafa dubbiin kara mataa isaanii garagale kan nabiyyi rabbii laafaadha. Kan nabiyyoota rabbiitis laafaadha gaafa isheen ni jira nabiyyoota rabbii arrabsu sahaabaa rasuula rabbii arrabsu ulamaa islaamaa hunda arrabsu caalama islaamaa kana hundi sii kafarte gaafa ni jedhu waa tokko homaa miti laakiin shabaabni sunnaatii fi walmuslixuun isin ilmi aqiidaan qabdanu ikhwaaniidha mudallisoota ummata kijibaartan woo jedhameen afarsanee ol ka'anee gakka'anee wanti jarri oofaa oolan waan biraati. Karaa kaaniin immoo uummanni uummata kana jechuu uummanni keenya isaan hubatuu qaba. Afraaku Sayyid Qutb, cuucilee Sayyid Qutbiiti. Sayyid Qutbi jechuun zariin isaanii dhaqee isatti gala, hizbiin isaanii dhaqee isatti gala, paartiin paartii sani, jamaa'aan jamaa'aa isaati. Isa jechuun immoo nama nabiyyi Rabbii arrabse, jarri immoo ganamaaf galgala zikriin isaanii, kitaabni jarri dhaaman, kan jarri ganamaaf galgala kaasan Sayyid Qutbii kana. Gaafa immoo dubbiin kara isaanii deebi'e jedhe, namoonni ofii isaaniitii sadarkaadhaan xixiqqoo, ilmiidhaan xixiqqoo kuni sahaabaa Rasuula Rabbii biratti woo fidamanii ilaalamani, warri kun sifriidha. Culamaa'ota sunnaa biratti woo fidamanii ilaalaman sifriidha. Bal qaala al-Imaam al-Albaaniyyu alayhi rahmatullah, muhaddithu al-asr, qaala laysa fi ikhwaan al-muslimiina caalim. Warri ikhwaana jedhaman kun ummata nigdii jala ka'uba. Ummata wanti tokko ka'ee wanti haaraa woo dhufu waan sanaan dura bu'anee, wanti tokko, wanti diinagdee wayii, wanti haaraa woo dhufee jedhe, gaafa ra'sa maaliyyaan dhuftu, ra'as maaliyyaa jechuun Quraana Rabbii keessaa iyyuu kanatu ragaadha, hadiisa Rasuula Rabbii keessaa iyyuu kanatu ragaadha jennaan, ragaa garaa garanaa fuudhanee kara ra'as maaliyyaa warra ka'u mawqifa tokko kan hin qabne. Woommoo kan biraa dhufes akkasuma, ribaan eegasii halaal haraama jedhamu halaala taasifamee, ragaan garanaa garanaa itti funaanamee, sobni adda addaa walirra tuulamee, ummata mawqifa hin qabne, ummata kijibaa, ummata sobaa, soba irratti ijaarame, abjuu irratti ijaarame, abjuu dhuba hin qabne, abjuu tuullaa, ummata waan akkanaa irratti ijaarame, duniyaa jala kaatuu, hatuu, ummataan kadhaadhaan ummata quncisuu, ummata rakkisuu kan hojiin isaanii. وقد أحسن وأبدع الإمام ابن القيم رحمه الله، إمام مسلم رحمه الله، علماء مستري إني خوارج، ورا خوارج yeroo dubbatu, warra takfiirota kana yeroo dubbatu, balbala zakaatii walitti aansee fiduunsa wanti acha keessa jiru, jara kanatu khaslaa fokkataa warra Yahudaa bira jiru, axxama'a ashadiid, bakki duniyaa yeroo ka'e dheebonnaan isaanii ka'eera. Duniyaan dhufnaan namni isaan dursu tokko illee hin jiru. Hum fil midmaar, fuulduree jiru maydaana keessatti. Karaa ra'sa maaliyyaatiin ha dhufu, warra shuyuuciyyaa jedhamu haa ta'u, karaa kamiin yoo dhufee jedhe, asumaan dhufanii shari'aa waan ta'e barbaaddatanii, shubuhaa jiru asii as guuranee, walitti guuranee, sheekatti ta'anii, waan sanaaf inni sila halaala ta'e hadha haraama, inni sila hadha kaleessa haraama ta'e hadha halaala, walaw kaana riba, ribaayyuu yoo ta'e. Ummata akka isaaniitti khaslaa warra ahli kitaabaa irraa guyyaa tokko intalattii jaariyaa sana warqee bareedaa wayii irratti argee, faqatalaha, radda ra'saha bayna xajarayn. أهل العلم maal jedhan? يدل على هذا على جشعهم، جشع jarri qaban. Mucaasa biyyii irratti warqee argee lubbuu sii baasu. Warri bid'aatis haaluma kana kan jarri qabu. Sababa kanaatiif Imaam Muslim rahimahullah ummata fedhiin isaanii duniyaati waan ta'e jennaan, ummata fedhiin isaanii duniyaati, ummata duniyaa jala ka'u waan ta'aniif jecha, Imaamu Muslim rahimahullah mistiriin inni waa'ee khawaarijaa, baabii khawaarijaatii fi baabii zakaa walitti aansee wanti inni fidee fi jaratu waan zakaa kun yeroo dhufee jedhe, ikhwaan muslimiin yeroo ammaa isheen jaraa muftiin al-irhaabiyyu al-kabiir Yusuf al-Qaradawi ni jedhamu, kitaaba zakaa wanti inni allafeef fannu جمع التبرعات jedhe طارق السويدان، هذا الخبيث المجرم، kan inni allafeef akka itti birrii walitti qabanuuf. Warra zakaa keessa warri hizbiin Ikhwaanu Muslimiin warri jedhamu kun karaa afuriin maqaa ofii keessa kaa'an. Warra Rabbiin saddeeti warri zakaa fudhatan jedhee, Rabbiin isaanii malee nama biraatii hin malu kan Rabbi jedhe kana tokko keessaa woo dhabne isii kanaan immoo galla, woo isii kanaan dhabne immoo isii kanaan galla jechuu, kallattii hundaan, مرة في سبيل الله ومرة في العاملين عليها, kallattii hundaan balbala zakaa kana. Balbala si ofii bananii of fuulduree kaa'an, kara kaaniin kadhaadhaan, kara kaaniin hannaan, kara kaaniin immoo waan eegasii haraama ture halaala taasisanii uummatatti fakkeessuudhaan bifa kanaan uummata jasha'a qabu. Uummata kanaan mukkorameedha uummanni kun, uummanni Ikhwaan Muslimiin jedhamu. Sababaa kanaatiif ilmiin qabanu jechuun waan kana jalatu kaatanu ituma xiqqoo eegasii nu tafa min al-ilm waan yartuu wayi walitti fuffunaannatanii yeroo ta'aneeyyuu waan aqiidaarraa yuslaa sifiriidha, waan aqiidaarraa wanti jedhu quba qabanu hin jiru. Isa kana dhugaadha moo dhugaa miti jechuudhaaf shabaabni kan keenya sunnaa yookaan jaruma keessaa namni xiqqoo ilmii aqiidaa quba qabu itti siqee isaan gaafatuudha danda'a. Maal harkaa akka jarri qaban beekuudhaaf waan aqiidaadha. Asmaa rabbiitiif sifaata rabbiitti waan walitti rarra'urraa waan kutuba aqiidaa keessatti qararamterraa itti siqee isaan gaafachuu danda'a akka jarri juhaalan bil aqiidaa ta'an isaan beekuudhaaf. Isa kanaaf Imaamul Albaanii rahimahullah namni akka isaaniidha dura bu'ee itti baree jara kan tafarrasa fiihim sharra sharrii jaraatti itti baree akka jarri bobaa jala sharrii kaa'atanii deemaa jiran namni dura bu'ee itti dammaqe itti bare akka Imaamul Albaanii jiru rahimahullah. Gahuma isaaniitis hammam geessi jarri kun, maaliin deemti, maaliif deemti, namni akka Imaamul Albaanii itti beeke hin jiru. Sababaa kanaatiif ilaalee itti beekeeti jara keessa namni caalima jedhamu hin jiru. Kanaafuu wanti guddaa isaan dallansiisu lakkisaa isin sheekaa miti, aqiidaa isatti barattane. Ilmi Nabi Muhammad ilmu mawruus akkatti fudhatamuu qaba. Akkuma kanaan lafuma ol kaanii aqiida xahawiyyaan qaraasisaa jira jechuudha miti. Aqiida alwaasixiyyaan qaraasisaa jira jedhanii sanaan safahaata ofiirratti awwajuudhaan miti. Al-ilmu ilmun mawruus mimman warista hada al-ilm. Eessarraa dhaalte? Sheeyni kee eenyu? Akkuma kanaan lafumaa ol ka'eetuma beena laylatin wa duhaaha, beena ashiyyatin wa duhaaha sheekomeetuma kan waan qaraasisaa jiru kanatti abbaan qabne, sheeka kan ittiin qabne, guyyuma keessa sheekomee ummata ittiin gowwoomsuudhaaf, ummata ittiin sammuu isaa hadochuudhaaf kan deemu akkasii suni abadan ilmii miti. Ilmiin ilmi mawruusa awwalan, ilmiin mawruusni isaan bira hin jiru, ilmiin salafaa isaan bira hin jiru, wanti aqiidaa isaan bira hin jiru. Kanaafuu laysa fil ikhwaan almuslimiin caalimun jechuun Albaanii rahmatullahi alayhi, muhaddith Albaanii صدق في ذلك رحمه الله hin jiru. Maaliif? Warri kun maaddiyuun waan diinagdeetii, warra diinagdeetii wajjin wal dorgomuu mel, balbala hannaa dhaabatuu mel, balbala zakaa guurrannaa dhaabbatuu mel, kitaaba wookaan waa'ee kanaanuu asiin galuu qabna, asiinis galuu qabna, asiinis galuu qabna jedhanii mala maluu mel, uummata daguuguu mel, bakka ilmii keessatti jedhu kun sifrii waan ta'aniif caalimaa miti. Isin ilmiin qabdanu ta'a baradhaa, warra sunnaarraa baradhaa, uummata keenya warri kun wamaa waa isaan bira hin jiru jechuun arrabatti kan jedhu fudhatanu gizee hedduu wanti isaan laaleessu isa kana. Warra bid'aa, warra ilma kalaam, namni waan arge waan munammaqa walitti fuffunaanee waan kitaabaatiif hadiisa rasuula rabbiitu hin taane, tahqiiqa ilmii akka salafni dur ummata kan keenya dhaalchisanii irraa dhaalametti utuu hin taane, kallattii warra bid'aatii fi akka warri bid'aa itti hubataniin hubatuu taanaan inni kun ajma'a ahlul ilm anna culamaa alkalaami laysuu biculamaa. Warri ilmii kalaamaa jedhamu, warri faylasuufonni, warri ilma alkalaamii oofu, warri kun culamaa miti jechuu irratti culamaa sunnaa irratti wal ta'aadha. Arabi faqaruudhaanii miti. Kitaaba waa walitti fiffidanii waraqaa gugurraachessuudhaanii miti. Waraqaa gugurraachessuudhaan kompiitara irratti waa baasanii daaliin fuulduree kaa'anii maqaa ofii irratti baasuudhaanii ilmiin ta'u tokko illee hin jiru. Ta'e ta'eetii azkiyaa culamaa ilkalaam silaa jara sanaan caalima jedha namni. Azkiyaa culamaa ilkalaam gaafa akkas jedhe culamaa'onni ijmaa irratti ta'u arraban taane. Maaliif? Haqiiqaa jiru lafa taa'e waan ta'e jennaan. Har'as ilmiin qabdan waan aqiidaa. Uummanni kan keenya warra sunnaa irraa baradhaa malee warri kun isin sobaa jiranii, isin sossobaa jiranii, sammuu isin hadoochaa jiranii. Kijiba hoo jedhamu arrabatti fudhatamuu qabu, haqiiqaa ofii beekuu qaban. Uummata keenya yeroo kana jennu nuti haqiiqaadha kan nu jedhaa jiru. ولو سودت وجهك بالمداد يا شاعري woo fuula kan kee دع عنك الكتابة لست منها ولو سودت وجهك بالمداد اتuma maddiidhaan of gurraachisee qalamiidhaan of balleessite illee kompiitaraan ija of jaamsite illee wama wanti dhufu hin jiru. Ilmiin kee ilma uruusaa miti. Ilmi manhaja salafaatti hidhata qabuu miti. Karaa dogongorteetta maaddii ati barreessuudhaan miti. Ilmiin kan wanta jedhu an tasluka maslaka al-awwaliin wal maadiin. Kuwoon jirre la ilm ilmiin hin jiru kana keessa waa barreessamee keessa waa barreessuu keessa hin jiru. Waa allafuu keessaa miti. Daaliin maqaa ofii fuulduree kaa'uudhaanii wanti ta'u wahii hin jiru. Warruma akkasiitu arganu. Maal jedhan Albaaniin laysa fi ikhwaan muslimiin caalim. Qabxiileen itti akeekuu barbaade isa kana. Mawduu'a muhaadaraa keenyaatti immoo wada barfadhu warra bid'aa masaalika wacdii keessatti tokko inni beekamaan وعضياء وان جاء في درة مثل درة سنين كاسجر في مطلع كلمته في هذه المحاضرة مسلكني وعضيان مو تأليفا في ترغيب أو في كيسا قبدي تخويفا في ترهيب أو في كيسا قبدي ولكل منهما مقام يليق به ولذلك اختلف السمع في ذلك قرآن ربي التقو تأليفا في ترغيب أو في كيسة قبتي التقو مو ترهيبا في تخويف أو في كيسة قبتي قرآن ربي في حديث رسول ربي صلى الله عليه وسلم كان نتنف هندينو بكا قبجتو أكيكو داف تقو بيتشا قبتميتي متي كان ديمم هندومتي أمنني هنديو وللالني هندوميو بكا إني ملو ملو كأني تندمو هجين ورسولنا ده. فمن هنا أمر الله جل وعلا نبيه موسى عليه السلام وعلى نبينا محمد قال له إساف الله هارون أبليس هارون الله عليهما السلام فقول له قولا لينا فبما رحمة من الله لنت لهم. إن كن أكخنتي أمة دعوان يرودراتي اتقوا كان ههوبتهم سا هنوبتان سائر كجيلم عنادك من قبل عوام ولا لا yeroo itti deemtanu kun hin mala jechuun bakka beekametti jecha laafaa dhaqaatti ittiin jedhaati isa gorsaa jedha Rabbi. فبما رحمة من الله لنت لهم. حديث معاوية بن حكم صحيح مسلم كيست نبي ربي صلى الله عليه وسلم غاف معاويان رضي الله عنه الصحابي الجليل صلاة كيسا يتوم بينها سيجنان صحابان صلاة كيسا تفو في ركوتني callisi waan jedhu dheekkamaa turanii jennaan booda salaataati nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam na waamee jedha faqaal fawallahi maa kaharanii walaa naharanii walaa shatamanii walaa darabanii innamaa qaal jedhee itti fufe إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس jedhanii nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam na arrabsine na rukunne fuula tingeeddarre waamaneetii bar salaanni kun haasawni ati keessatti haasofte kun hin malu haasaa keessatti haasa'uun barbaachisaa miti eeyyamamaa miti jedhanii na gorsanee jedha. Akkasuma nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Anas fi muttafaqi alayhi gaafa acraabichi dhufee فبال في طائفة من المسجد فزجره الناس نمني إيكمي إيكم ستجبيسي جنة رسول ربي صلى الله عليه وسلم نهاهم عن هذا إذا جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم فلما قضى بوله أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أو دعا بذنوب من ماء فأهريق عليه. هكذا نبينا صلى الله عليه وسلم ترغيبا في تأليفا نما دبينكم إساولي ملوف أمة عامي dargaggeessa keenya shabaaba kan keenya abbootii kan keenya haadholee kan keenya da'awaan reefitti gahuutti jiru kan beekaa xiiqiidhaan fuulduree dhaabbatan tun taane wallaalumaan da'awaa kana xalaatonfatanii reefuu da'awaan itti gahuutti jiru yookaan immoo bakka ilmi irraa fagoo da'awaa kana kan hin dhagahin ummata akkasii bifa laafaa ta'een hiwaara bareedaa ta'een fuula bareedaa ta'een itti laafne arraba bareedaadhaan ilaammeef eedhaan mee kottuu bu'as taa'i jennee kabajnee mulaaxafaadhaan Fuula ifuudhaan itti seeqatuudhaan da'waa ittiin geessisuun barbaachisaa ta'uu aayaannii fi hadiisni rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam kunii fi hadiisni abi umamaa الذي أخرجه الإمام أحمد والطبراني وغيرهما وصححه العلامة الألباني وغيره رحمهم الله جميعا. جاء فتى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي لفظ جاء شاب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إذن لي يا رسول الله في الزنا، يا أرجم ربي زنائي يمنا قدي وأنفقتها كان حرام قدا كان كبيرة من كبائر الذنوب الشنيعة فقتا وما كان في نبي ربي صلى الله عليه وسلم نائي يمين جنان فصاح به الناس ما ما jedhanii namni itti ka'anii jennaan rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam turkuu jedhanii faqaala udnu as dhihaadhu jedhanii of fuulduree teessisanii ka'anii fuulatti fanee itti laafanii jecha itti laaffisanii hal tuhibbuhu li ummahaatik hal tuhibbuhu li ummik haadha keetu taatee dubbii kana hin jaallattaanii faqaala laa ja'alani illaahu fidaaka yaa rasuula allah ilmoo keetiifuu hin jaallattaa waan kana faqaala laa جعل لله فداك يا رسول الله. جدي ما بشارة رسول ربي صلى الله عليه وسلم فوضع صدره يده على صدره يا ربي حصن فرجه وطهر قلبه جدي رسول ربي دعاء ساكن أتيه، وهو حديث صححه العلامة الألباني وغيره رحمهم الله. أكغنت نبي ربي صلى الله عليه وسلم ومتولى لا دبين قلنيف إسانيف هارا عوامي أبوتي هادولي دردرة خنكين أمة خنكين كستي بفكنان أكم نبي ربي تنجهاتر أسلوب ملاطفاتين ترغيبا في تأليفان أمة خنكين فولا اتئفني اتلافني أمة خنكين جون فمكان أمة خنكين burjaajeffame kana soba warra ikhwaanaatiin suutumaan isaan hubachiisuuni barbaachisaa ta'uu kallattiin da'awaa kar tokkoon kara kanaan akka deemuu qabu quraanaaf hadiisa rasuula rabbii irraa hubanne jechuudha. Maslakni wacdii tokko isa kana ta'e culamaa'ota sunnaa biratti bifa kanaan beekame ija warra ilmiitiin. وقد مدح الله جل وعلا المؤمنين بالذلة افتنسني أذلة على المؤمنين ربي كان لسان فارسا أكسم في موضع آخر عزة مربين إسان فارس كنافو قرآن ربي تي هجتوني كلتي مهنداني من كلتي تكوني متي كلتي براتي مترغبة في ترهيبة في تخويفة قرآن ربي جزل وهو الشدة على أهل البدع إسان الرسول آن إسان تكيسول آن من فيدة يكون اتلالمي أمة إيجاسي مقدسة أني أمة كان أكو مدر والرجال كلهم مريدة كوتي يعني أفجل أمة أما سافر أنتي أمة كان أك إنواتو كبجا ساني كرامة قبل شيء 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 كوتا يعني أمة نجلا يا أجر كن كان ملء غبتون دندو تنين ساني كجيب ساني أمة نكون kabajaa isaanii karaamaa isaanii eenaan buuteen bu'u hin jiru jechuu yeroo beekame jedhe mucaanida ta'uu isaanii of tuulaa ta'uu isaanii ahmaqa ta'uu isaanii gowwoolee warra buutee mataa ofiitiif buutee siyaasaa yookaan kijiba adda addaatiif warra deemaaran buutee paartii isaanii ikhwaanaatiif deemaaran ta'uun gaafa beekame jedhe immoo akkasuma kana biratti tarhiibaaf takhwiifa isa jedhamu sanatu jira jechuudha. Isa kanaaf rabbiin maal jedhe quraana rabbii irraa حديث رسول ربي تي في مواقف سلفارا وانت يرى اتأكيك تجرى بإذنه تعالى. إن سنسي أولا قول الله جل وعلا وليجدوا فيكم غلظة اتجابين يخلق أقرسي ساجد ربي إن كن إسا كأما نفسي قرآن ربي قافا وري سنة سلفيوني rakkoon isaanii maal gaafa jedhamee jedhe warri takfiironni fi xizbiyyoonni kun wanti jarri gizee dukaasanu nama arrabsanii nama tuqanii. طيب هناك في كتاب الله جل وعلا قرآن ربي كتي قدم وليجدوا فيكم غلظة اتجابين تقسيسا جل ربي اتي ألفادا اتجابادا جتان لفظي الآن وقل ويقول الله جل وعلا وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا ويقول نبي الله موسى كليم الله موسى إنك لغوي مبين ومدح الله المؤمنين في مواضع بالعزة جبين قبل ور بدعاء الرد ور كافر الرد ور سنة خالف الرد ور معصية بكمان إنادا نجة الرد مصبورا جل ربي على لسان نبينا نبيه وكليمه موسى عليه السلام وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Kun hundi ummata cinaadaatiif of tuulu, ummata bid'aa bifa kanaan Rabbiin Qur'aana kan keessatti, Qur'aana keenya keessatti kana kan Rabbiin nu hubachiise. Kun maa inni kar tokkooni hundinuyyuu bakka kaa'amu kaa'amu qaba jechuudha. Laaffisanii taasa'uun abbaa laallatu qaba. Jabeessanii taasa'uun abbaa laallatu qaba. Akka amma warri xizbiyyootaa lafuma ol kaaneetun hin arrafamne, eega arrafamne immoo, eega xinneeffamne immoo maaltu nurraa mararee jarri kun islaminarraa baasu, sunnaarraa isaan baasu, xalaanfachuu, ummata biratti maqaa isaan balleessuu waan jedhuun ol kaan. Inni kun maal ilaallata? Waan silaa eeyyamamaa tokko macsiyaa taasisanii isa sanaan immoo badii irratti ijaarame nama kafarsiisuu kan hin jedhee qabxii awwala irratti mata duree irratti kaase sanaani akka walitti ilaaltanuufin dura bu'eetti akeekuun kiyya kanaaf. Hojii jaraatu akka kana warri xizbiyyoota, ikhwaanonni, takfiirooyyoonni wanti jarri ittiin deeman gizee hedduu waan silaa eeyyamamaa Qur'aanumti Rabbii eeyyamee fi manhaja salafaa keessatti beekamaa ta'e tokkoyyi badiidha namaan jedhu. Badiidha jedhanii kaanee maal irratti ijaaru? Tabba irratti ijaaru, nama kafarsiisuu irratti ijaaru. Kanaaf har'a warra sunnaa yeroo jarri sheekolee jara kijibaa ta'an san, sheekolee jara ilmii hin qabne sana, ilmii hin qabdanu, aqiidaan beektanu, sobaartu, dhaabadhaa, ummatan jal'isinaa, ummatan dhamaasinaa gaafa jedhamee jedhe, haayi sheekoleen kan keenyaa bifa kanaan irraa nun haasa'inaa, bifa kanaan haasa'uun islaminnaarraa nama baasaa, dogongoduu warra sunnaa kun maal woo jedhamee jedhe, wanti jarri bakka hundatti walii galanii haasa'an arraba tokkooni nama arrabsuu, namarraa taxdiira godhu. طيب، هذا كتاب الله جل وعلا، بيننا وبينكم كتاب الله، يدو كينيا يدو كيسن كتاب ربي تلفا الكانيتي تستحقون ذلك. و maqaa kan keessan xinneenya keessan kaasanii uummata biratti himuuni wama Qur'aanni Rabbii eeyyamee fi hadiisni Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam eeyyame waan ta'eef malee nu akkuma kanaan lafaa kaanee taxdiira isin irraan goone, maqaa keessan isin hin kaafne. وهذا ما أفتى به أهل العلم. شيخ مشايخنا الإمام ابن عثيمين رحمه الله سئل عن سب أهل البدع والبدع الرفسون مقاسان إسان كاسون أكا أم نسان إيقتوف إسان الرأي إيقتوف أكما غنان tashaffiifi miti, garaa of fayyisuudhaaf itoo hin taane, qimii mataa ofiitiif itoo hin taane, ummanni kan keenya isaaniin gowwoome kun irraa hadeebi'u jechuudhaaf isaan arrabsuun akkamii jennaan, فقال الإمام ابن عثيمين رحمه الله، فقال قد دل عليه حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: بئس أخو العشيرة. Namtichi bakkee dhaabbatee eeyyamannaadhaaf nabiyyi Rabbii gaafatee jennaan ol seenuudhaaf nabiyyi Rabbii ittiin waliin galimmaa jedhan, بئس أخو العشيرة, namtichi kun fokkate jedhee rasuula Rabbii صلى الله عليه وسلم arrabse. Inni kun maal isin biratti jejuudha? أهذا مدح عندكم أيها الحزبيون؟ فقال رحمه الله: ففرق بين المواجهة والمقابلة. Fuuldureetti nam tokko arrabsuunii fi dudduubbee gaafa inni ta'e uummata eeggachiisuudhaaf, dudduubbeetti irraa eeggachiisuudhaaf maqaa isaa kaasuun isa arrabsuuni akka uummanni irraa eeggatuuf, maaliif buutee uummanni irraa eeggachuu ilaalanee taxdiira gochuun eeyyamamaa ta'uu hadiisa rasuul Rabbii kanatti irratti dallalee jedha. هذا شيخ الإسلام الإمام ابن عثيمين رحمه الله جل وعلا. ومن الأحاديث حديث والرسول ربي كيسا صلى الله عليه وسلم كان نبي ربي صلى الله عليه وسلم ور بدعة التين ور معصية gurguddaa xiiqii mucaanidoota warra xiiqiidhaan deemanu of tuulan warra akkasiisan irraa eeggachiisuudhaa fi maqaa isaanii xinneessuu tanfiiraaf irraa uummata irraa eeggachiisuudhaa fi nusuusa dhufte keessaa قول النبي صلى الله عليه وسلم للرجل الذي كان يأكل بشماله من حديث سلمة بن الأكوع عند مسلم رحمه الله: bitaadhaan nyaatu رسول ربي كل بيمينك jennaan، فقال: لا أستطيع. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا استطعت, hin danda'ini gaa jedhe رسول ربي صلى الله عليه وسلم. Mirgaan ol fudhatee nyaachuu diduu bichaadhaaf رسول ربي صلى الله عليه وسلم، انظر كيف قال له: لا استطعت. Abaar saayyuu saayyuu nasiibni kun bakkeetti dhiifamaa nama saammaluuni jedhamuu danda'a. Warri yeroo ammaa nusuusin jajjabaan akkanaa kun ittiin malu eenyu? Warra bid'aati. Warra bid'aa keessaa warri ulamaa sunnaa irratti wal ta'e eenyu? Ikhwaan. Ikhwaana keessaa immoo warra matootii addu'aatu ilayha, warra kara ibiddaatti nama waamaa jiran kan sheekolee isaanii, warra sharrii, warra ummata kana dhamaasaa jiran, warra kana namni waan wanti kun isaanii malu kabajaa isaanii irraa kaasuu, akka jarri sobaa ta'an ummatatti ibsuun dirqama. Kun nusuusa kana tokko kanatti Rabbiin lafa kaa'ee jira. Hadiisa Rabbi صلى الله عليه وسلم bifa kanaan عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث بريدة عند مسلم أيضا: النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا نشد في المسجد وقال من دعا إلى الجمل الأحمر وفي إيافنا مسجد كيس اتقاف التلاف قال كودي ما تكون جلابة إن نمني أقرتن جستني جنان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا وجدت لا وجدت هذا وهم براوان قول إنقابوا مسجد كيس في إيافنا وسناف نبي ربي مع سيارة وانتقون فكيف بأهل البدع من باب أولى أنا أقول والبدعة البدعة بريد الكفر قرأ كفريت ما أم بدعان والفاتة مع سيارة أولي مع سيارة أول جيران بدعان فهل خفي عليكم هذا عباد الله أحباب العزاء أيها الأكارم كبجمتوت كل زنرا وختار بدعان مع سيارة أول توصى نعم كانوا ولي النبي ربي صلى الله عليه وسلم فقالوا لا وجدت بعينه. وكذلك عن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنه في ما أخرجه الشيخان أن أبا بكر رضي الله عنه غضب عليه اتدلني أبي بكر رضي الله عنه غضب على ابنه عبد الرحمن فقال له يا غنثر فجدع وسبق كيسما وي إرباطنا كساجد إديمي نبي ربي برتوري فيروني يدو كيسما وانياني مالجد فدلني فقال له يا غنثر فجدع وسب. يقول الوزير رحمه الله فقد كان هذا في سبب يسير فكيف بما هو أعلى من ذلك كن سببت قداف أبي بكر إساء الرفسي مقاسا أكاكنتي إكمي وان كان أتشي كيسة دقافته نما بدعا الآن ديمو وتأمو أكمته نما معصيا كان أولي هجتون مو غافته أكمته فلم يكن بذلك سبابا نما الرفس جل مقال أبي بكر كان جل كان سببا كانت لأنه قالوا في من يستحقه نما دبي كان حق قدرة جل وأنت جنة. والنبي صلى الله عليه وسلم رأى حكم في حديث جابر عند مسلم أيضا رأى حمارا وسم في وجهه فقال لعن الله من وسم هذا نما فولها الريكنا قبي ربي رحمة الرسول فجزء ربي صلى الله عليه وسلم. فلم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أفاضل الصحابة ومن بعدهم قال قلت داني نما أباروه الدميسني جأميني إنجن إنجد أكسم نما الرفسو إنجد أمنين مالي فقط أولن لأنهم قالوا في من يستحقه نما وان كان حق قدرته نما بدي هجته جدني وان تيجن أكو ما كان هرس نما بدي هجته وجد أمي عينا مقارو منم تقربوا سنة تعيين قد أميتم وعرف ميجده فلا مانع من ذلك فقد أباحه النبي صلى الله عليه وسلم. نمني داعيني نانو جرو هندتي مصلحان كم كيسجل يجتو إلى عليه كان تأو أبو فيدمو إسر جرتو تأو لكن أكا أصلي ساتي ور عناداتي في ور بديد أن ديمنو ور سنة زورة آبتا تكين إساني أمتتي مولي كرامان ساني وي bakka nama geessiftuun qabdu ummanni ummata kanarraa fagooti akka jarri karaamaa du'aa keenyaan isin balleessinaa maal isin goonaa jedhanii ni jarri ummata keessa buusanii jiran sun akka ummata keessaa baduufis maslahaa adda addaatu jira isa kanaaf ummata kanarraa eeggachiisuuf maqaa isaanii kaasanii bakka arrafamuu qabanutti isaan arrabsuun abaaramuu bakka qabanutti isaan abaaruun qur'aanaaf hadiisa rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam كان أحاديث ورسول ربي صلى الله عليه وسلم كان فيترة دلليه. وذكر ابن الوزير رحمه الله أيضا أن أبا بكر رضي الله عنه قال لذلك القرشي كان عروة قافص قرشي ربقب وإلو في سنة مال فقال أمسس بذر اللات فلم يكن أبو بكر بذلك فاحشا كان جتشودا. يقول ابن حجر رحمه الله في فتحه وهذا يدل على جواز النطق بالألفاظ المستبشعة لوي سلا جتون قارين تاني نما حقا قدرته وجد أن يجدان سببا كانتهم بالغون تنما ننجد متورتي دلل حديث كنيج. نعم لأنه قالوا في من يستحقه وهذا ليس خاصا بأبي بكر إذا كان جائزا لأبي بكر فهو جائز لجميع الدعاة الذين نهجوا منهجهم. لفظيني حديث رسول ربي فيس قرآن هذا لفظ عام فلا يخص بزمن ولا بشخص وإنما يترك على عمومه وعلى الداعي أن يستخدمه في المكان اللائق به. نما حق قولته فيه بكملت إلى عليه مصلحة دعوة على كم تقبل إلى عليه وقول لا يعاب على ذلك ولا يعير. Kanaan hin ayyabamu sunnaarraa baafamuu miti. Kun aybii guddaa taasifamee uummanni itti dhamaafamuu miti. Kanaaf jecha nama bid'aati hin jedhamu. ومن مواقف علماء أهل السنة والجماعة itti aansee immoo موقف أهل السنة والجماعة sheekolee sunnarraa itti dabalee kan kaasuudhaa fi jedhu booddee nusuusa quraanaatiif hadiisaatii booda موقف سفيان الثوري رحمه الله فله مواقف حازمة ضد أهل البدع سات إني فتشو كيست موقف حازمة جل سفياني أبو نعيم الفضل بن دكير رحمه الله وأنجل كيساه وياتك سفياني دخل المسجد فرأى الحسن بن صالح يصلي حسن بن صالح سني صلاة أرجي أفقد قبي متى قد غرغل شيء صدا وهي نما صدات أفكيسي سني جد أرجي فقال نعوذ بالله من خشوع النفاق. حسن بن صالح حسن بن صالح عابدا زاهدا لكن بدعوا في ساق بواندنا فقال نعوذ بالله من خشوع النفاق فأخذ نعليه وتحول إلى سارية أخرى. أكما أما فرده إجا كوتيني أرجو جدي تؤبرا لك تؤبرا جلا دهتي أكيد صلاتي. هذا الحسن بن صالح بدعاء موتولين كفرا جدوا يوف كيسا قبطوا بيسمى إخوان التين ولي قدي في فيك دوكان سعودين كفرتي موتين زيدس كفرتي باتس كان جارارني منا ما أدى أدى كان جري أوفني مسجد صلاة مسجد كيستي والقبني ميكروفوني والقبني صلاة أي أولي كان كان وان سلا بدي يوم تاني بدي تاسي أفرتني أقوم سني كاسي قاعدة جرات لكني bifa kanaan akkasitti irratti seene حسن البصري حسن بن صالح الرتي قال نعوذ بالله من خشوع النفاق. حسن بن صالح سبحان الله. ويقول عبد الله بن إدريس الأودي رحمه الله ذكر عنده صعق الحسن بن صالح فلا تعجل عليهم آية كان يرون أقه أتما أنقبي نبات أتدبي صدى ربي كيسونسا فقال كلمة عجيبة فوالله تبسم سفيان أحب إلينا من صعق الحسن. مقاصد ربي في خشوعات إسني ققبيكو فكنرة سيك الناس سفيان وياي سيك الناس سفيان. هذا تبسم سلفي، هذا تبسم شيخ سنة شيخ سنة سيك ترى وانتنان سيك الناس سفيان ويا بوهي كساتي كفاتي سارجي. نعم والربدع أهم وجر متى أوفي وانت قول أنا صوفي تولني فول أوفي كنا كرات السنة من مال راك أبيه جر ما ليو يجدان ورسلنا فلا يغرك خشوعه ولينه isin gowwoomsuun qabdu yaa warra sunnaa wanta kanaatiin gowwoomuu qabdan dagamuu qabdan waan akkanaati waan akkanaa bira waan akkanaa hundaafuyyuu isin kanaa ol isin sadarkaan keessan waan akkanaatiin gowwoomuudha oli sadarkaan keessan kanaan gowwoomuun keessan hin malu. ويذكر أحمد بن يونس اليربوعي رحمه الله قال رحمه الله لو لم يولد الحسن لكان خيرا له. والله حسن بن صالح يتولى لتوباته والله الرساوية يتولى لتوباته مالك في كرامو تولين مسلما كفرا جدًا وفي كيستي وان قبوف كنابو تلاتني صلاة لسنتو سمور تكفير تجد هدو وفاتور تسان والرخوانات كانوا قبني أكجنان كان أوفا وانت جنان والله تولى توباتي تصم يتفرقموا بإساوية. قال جالسته 20 سنة وقادب دمن إساولين تاي فما رأيته يرفع رأسه إلى السماء. صدى ربي تذكر سمائي كان وقادب دم كان قوتو إساسا متى ساول فولي كان إجا ساول فولي سماء إلى خوفا من الله فيما يظهر. ولا رأيته ذكر الدنيا وقادب دم كان قوتو فكيسو من ركيسة كان تطلو وفكيسو سبحان الله إممان جراه الروبة مزيد كيسة hedduu isaanii warra bidaa kana waa agarte imimmaan isaanii isaaniin taa'u iji isaanii kun isaan diimate. نعوذ بالله من خشوع النفاق. فقال لو لم يولد لو لم يولد لكان خيرا له. عيبي إذا كيس جرو كاسني هو جباب جباب بدعوة أعور جدني بفكنان Xinneenya isaadha ummata agarsiisuudhaafi eeyyamamaa ta'uusaa Imaamu Ahmad rahimahullah guyyaa tokko nam tokkotti dhufee فقال جئت إليك بهذا الرجل لتسمع ليسمع كلامك في جاري ولا كان كوتوكو كان بيكتو سن إسا سنة وايسا اتناهمي تجتشو فانسبرا دفيه جنان فقال الحارث القصير حارث قباب دو سنة جنين namtitti gabaabduu sana yaadde gabaabina isaatiin isa arrabsaara khilqaa rabbiin isa khallaqe maaliif xinneessuudhaaf jecha tankiilan watanfiiran linnaasi anhu namticha jaalala isaa gadi dhugee jiru kana akka inni eeggatu isa gochuudhaaf iyyi bifa kanaan irraa haasaa imaamu ahmad rahimahullah alxaarisu alqasiir فقال له الرجل يا أبا عبد الله هو يحدث حديث رسول الله وهو رجل ساكن خاشع ومن قصته كذا وكذا إنه صدى ربي قبا ربي صداته همبوها حديث رسول ربي همبوه مال جنان فقال أوه أوه فعل الله به فعل الله به لا يغرنك تنكيس رأسه وخشوعه ولينه إنني ما كسجد قال شيء غابي تولي شيء فكاته قلت أوف تولي أوف وناول أوف شيء أفكيسي إني ما نفرار وفزون سنقو وفزين فعل الله به فعل الله به يقول الراوي عنه نمي نمتجا كان فديرو في وان إني جد وانا تي نمتجا كان أنجت غرما كيتي غرما ساتي هذا قول جريتان كبر ديرو في النجد وغني فقال واحمر وجهه وانتفخت أوداجه وعيناه أبو عبد الله شديد على أهل البدع فول ساكن ديمته هديها ما كن إسئيت إجسا كن إسئيت دلني فقال فعل الله به فعل الله به بفكناني علماء الشيخ والسنة نصوص القرآن الحديثات هدو كان كان أكتهفا أن أشرت إليها إشارات بشكل سريع بفسر دماتي لسنرة الرسول جبودافي itti akeeke kun hundi isaanii nusuusni quraanaatiif kan hadiisaatis jechi ulamaa'ota sunnaa kan jarri irratti dallalan ummata bid'aa aybii isaan keessa jiru isaan kaasanii isaan haasa'uun bakka abaarsa isaanii barbaachisetti maslahaa qaba jedhamee yeroo itti ilaalame abaaruun isaan arrabsuun bid'aa isaan keessa jiru kaasanii ummata hubachiisuun ilmi kasaanii qabne immoo isii kana siin jarri gisee hunda gubatamu isii kana immoo imaamu albaaniitu isaan jedhe sadarkaa isaanii beekuudhaaf dhuguma akkasii immoo akkasii miti jechuudhaaf waan aqiidaatti seenaati shabaabni sunnaa adda baafadhaa akka jarri waan kanaa keessatti sifri zeeroo akka jarri ta'a waan aqiidaa akka jarri quban qabne itti siqaa gaafadhaa waan aqiidaarraa waan ulamaa'onni sunnaarraa haasa'anurraa maa inni isiin kun jalaatti siqaa gaafadhaa sifir zeeroodha waan kanaa keessatti. Waan biraa keessatti illee ilmi sunnaa keessatti jedhu kun zeeroodha. Imaamul Albaanii isaanii jedhe itti fufanni kun akka jechuuniini bakka maslahaa qabu akka maslahaa qabutti haalli isaatti ilaalamee kan itti fufu ta'anni kuni isa kana akka kanaan ummanni sunnaa akkanatti beekuu qabani ummanni keenya warri hubatinis bifa kanaan akkanatti hubatuu qabani kanaaf wanti shabaaba sunnaatiif du'aatota sunnaa aybeessanee ittiin sababa kanaatiif wanti ta'uu danda'u wahii hin jiru kun shari'aa rabbiiti waan quraana rabbii keessatti dhufee jiru hadiisa rasuul rabbii keessatti dhufee jiru وكفى في ذلك ما قاله الله جل وعلا وليجدوا فيكم غلظة وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خيرا. Biiftuu sunnaa ibsituu.